Walkaadhimiina alghayza je, walkaadhimiina warra liqimsu, alghayza dallansuu. Dallansuu liqimsuu dandeeysaati? Arraba kee control godhuu dandeenya arraba keenya naafi ati. Gizee dallane namni kun Facebookaa fi TikTok kana gubbaa emotional ta'a. Aaree dhufee live seena. Abba aartee dhuftee live hin seenin abadan. Jaartii wajji wal loltee aartee dhuftee live hin seenin. Jaarsaa wajji wal loltee dhuftee live hin seenin aartee. Tasgabbaawii liqimsi. Shanyiidhaaf dallaneetii dhufee live seenee shanyii namaa cufa arrabsee kuta. Sabaaf dallaneetii dhufee saba namaa cufa arrabsee kuta. Walkaadhimiina alghayza warra liqimsu, alghayza dallansuu, almuttaqiina warri jenne san, warri jennanni qophaa'eef san. Haya, walcaafiina aninnaas warra gartee irra namaa dabru. Alcafu waan jaama. Irra namaa dabri booti jiruu ta'e keessatti, obboleessoo. Yoo irra namaan dabarre ati dhukkubsata. Dhukkubarra buuta. Gastricii si dhufa. Sukkaraa si dhufa. Dhiiga danfaa si dhufa. Yoo dhukkubaa ati warshaan dhukkubaa si bira jira. Laa shakka. Shakkiin jedhin. Hin shakkin tana. Yoo ati gartee walgaadhimiina alghayza walkaadhimiina alghayza jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, walkaadhimiina warra liqimsu. Alghayza dallansuu. Walcaafiina na irra namaa dabru. Aninnaas ilma namaatiif. Akka feete ka godhuu dandeessu irra dabartaaf. Wallaahu yuhibbu almuhsiniin. Qissaa ajaa'ibaa takka siima duuba. Qissaan ta addaati. Qissaa addaa gaaf tokko wanni oof wanni tuu gartee odeessee akhraja al-Bayhaqi. Anna jaariyatan li Ali ibn Hussein radiyallahu anhu. Ali ibn Hussein gabritii takka qaba. Gabrittiin joogaa qabdeeti, wanni bar joogaa akkanatti harkatti namaan dhiqanii jira. Akkanatti gartee inni gaggodhatee akkana dhiqachuu jira. Joogaa isiin akkana qabdeeti irratti buusu jirti. Joogaan gartee harkaa bu'eetuma asirratti gallakkisee qara qaba, afaan saniin caq godhee dhiiga irraa yaase. Dhiigni ajaa'iba fafafafaf. Rifatte. Laaladhu. Ja'alat taskubu alayhi ilmaa liyatahayya'a lisalaati, salaataaf qophaa'uudhaaf. Fasaqata alibriiqu, joogaan qawra jee, khalaas, fashajjahu, fotteeyse, dhiigarraa yaase. Farafa raasahu, mataa ol fuudhe. Laala, daleeyduun tee gizee ati gartee waa sirra darbitee si fotteeysitee dhiiga sirraa yaafte, si galee? Farafa raasahu, mataa akkana ol fuudhe. Maal jetteen? Aqlii qabdi, nama barate, dubartii ajaa'ibaati. Faqaalat, waan jette, inna Allaha yaquulu yaa amiira, Rabbiin bar waan je, walkaadhimiina alghayza, warra gartee dallansuu liqimsu jee je. Aareen laalanii dallanee dhiini kanatti irraa yaa laallaan ah jetteen, walkaadhimiina alghayza jee bar Rabbiin. Faqaala, waan jee lahaa, waan jeen duuba, qad kazamtu ghayzii, haya, dallansuu tiyya liqimse bakka jeen. Maal jetteen? Maas aayatatti aansitee, walcaafiina aninnaas, sigalee, qad afawtu anki jeen. Rabbiin waan jeen maas, walcaafiina aninnaas jee bar, warra namaaf dhiisu jee. Naa dhiisiidhaa bar, naa dhiisiidhaa bar, hayyee sii dhiise jeen. Subhaanallah, sigalee? Qaalat, waan jetteen eegasiin, wallaahu yuhibbu almuhsiniin jeen jetteen jechu. Wallaahu, Rabbiin, yuhibbu almuhsiniin, Rabbiin warra gaarii dalaguu fedhaa jetteen. Akka keetii kana, idhabii wa anti hurra, deem jeen, ati bilisa. Gabraa beeka, gabrittii isaati. Deem jeen, ati si bilisoomsee, deem jeen. Allahu akbar, si galee? Idan duuba ati yoo nama kanarra dabarteef maal qabdame? Sarraatanyaa daleeyduu tee dhaabbattee bar namarratti arrabsitaa bar. Deegii illee jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alee gaafa gartee eenyu ka gartee intala gabraa gartee re'ee duraa yeeyyiin duraa nyaannaan kabale. Maawiyya ibnu Hakam kabalatti gallakkise. Allah, yaa Rasuulallah, bara akkanattiin aaree har'aan tana yeeyyiin re'eetii tiyya gartee nyaattee daleeyduu tiyya gartee gabrittii tiyya kabalennaan, deegii illee gabra taatu maa kabaltaa jeen. Deegii illee Rabbiin gartee si isin jala godhu maa kabaltaa jeen. Aaree Rasuulli salawaatu Rabbi islaam aaree. Arraan tana nama gartee daleeyduu ta gabran ta'in ta bilisaa dubartii namarratti arrabsa. Ish. Camlaaqaa boosaya. Sigalee boosaya tortortitti ja'an. Obboleessa kee arrabsita. Nama arrabsita. Adaba namarraan gootu namarra nama qaanyeessita. Liqimsi. Walkaadhimiin algayda. Wayta jaartiin tee si dallansiifte liqimsi. Liqimsi hin dubbatin. Si dallansiiftimi liqimsii deem. Atillee yaa faate yoo gartee jaarsi akka malee si aarse liqimsi firraa dhiisi. Waan garii liqimsi. Walkaadhimiin algayda laalmee. Fotteessitee dhiigarraa yaaftee gabra san gubbaan isiin akka fedhe godha. Akka fedhe godha. Gizee dhiigni gartee kanatti irra yaa'ee kanatti isii ilaale duuba. Yaa booyetteen yaquulu Allahu subhaanahu wa ta'ala walkaadhimiina alghayza jee bar rabbiin jennaan kazamtu ghaydii jeen haya liqimse liqimsee hayyee dallansuu tiyya jeen dhiise jechuu wayta kana deebitee duuba gartee walcaafiina aninnaas bar rabbiin ammaas waan jee walcaafiina aninnaas jee bar afawtu anki siif dhiise jeen wallaahu yuhibbu almuhsiniin jetteen ammaa sadaffaa rabbiin warra gaarii dalagu fedhaa jennaani idhabii jeen deem jeen ati gartee bilisa. Subhaanallah. Idan alihsaanu ilaa gayri aboo tolo namatti oolaa aboo akhlaaqa bareedaa qabaadhaa, kaassatan warri biyya bulchu, kaassatan warri namaan deemu, aboo akhlaaqa bareedaa qabaadhaa. Warri biyya bulchu akhlaaqa dhabarraayii waan wanin an jee haa taatuuf jechuufi biyya diigan. Ruuhiin gartee nama 500,000 namni miliyeenaa wanni baatuuf waanin an jee malee ta'uu hin qabdu odoo ja'uuti. Akhlaaqa dhaba. Mootonni irra guddaan akhlaaqa dhaba. Mootiin gartee akhlaaqa qabu hayyee je'eeti gartee waa cufaa hojii walii galee nagayaan jiraata. Agartee yaa ikhwaani. Idan duuba aayanni tun aayata ajaa'ibaati. Alladhiina yunfiquuna fi sarraa. Uiddat lilmuttaqiinaa nuti jenne san alladhiina yunfiquuna warra kannatu fi sarraa'i wayta balloo wayta gammachuu qabu wayta gartee tujjaarummaa qabu achitti rayitaamaa gargaaree miskiina gargaaree maal je'ee madrasaa jaaree masgiida jaara. Wasarraa'i odoo rakkoo qabu odoo tasaatiifuu hin qabne gartee miskiina gargaara. Walkaadhimiina alghayza warra gartee dallansuu liqimsu. Ha? Walaafiina aninnaasi ilma namaatiif irra namaa dabru. Irra namaa dabri. Hijaan qabatin billaa aleeka waan hijaa jaan dhiisi. Yaa ummata keenya waan hijaa jaan dhiisi. Ati gartee mataa keetitti waan hijaa jaan irraa fagaadhu. Naas siin jee. Laayifii bareedduu jiraachuu feeta? Jiruu bareedduu jiruu hiraar hin qabne ta waan takka hin qabne ta gartee akka feetetti gara feete deemtu. Jiraachuu feetaa? Nama miidhin hijaan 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 godhin nama miidhin. Mee ati ilaali zaalima ka nama gartee akka malee godhu ka nama miidhu. Sigalee ka saba gartee isaa malee saba biraa harkaan feene. Gaardiin malee mee kunoo bikka takka asosso'u. Istii mee gar tokko asosso'u. Galee mee gara tokko haasa'u hin jiru jechuudha. Zulmii dalagan beekan. Afaan isaanii adaban qabu. Tanaafuu walkaadhimiin algayza warra gartee dallansuu liqimsu walcaafiina aninnaas irra namaaf dabru wallaahu rabbiin yuhibbu almuhsiniin rabbiin warra gartee gaarii dalagu fedha. Akkasitti si akka ajaa'ibaa dallane aaree gartee irraa baafachuu danda'u. Yaaboo dhiifama yaaboo. Yaaboo balleessee dhiifama osiin jechuma dhaabbachuu qabdaa bara. Kalaama tokko baasuu hin qabdu bara. Dhiira jechuun akkasi wakkaana waqqaafan. Sigalee Umar ibn Khattaab gaafa kaan maal godhe? Hurra ibn Qays moo eenyu? Araabii gartee baadiyyaa dhufeeti warra gartee Umar ibn Khattaab bira taa'u Amiirul Muuminiin bulchaa biyyaati. Haafizootaa fi ulamaa'ii isa cinaa ta'a. Isaantu gorsa. Amma kaarii Umar ibn Khattaab ulamaa'iin jechuu haafizoonni haafizul Quraanii ulamaa'iidha. Baadiyyaa dhufee daddachoo gartee Umar ibn Khattaab inni ol naqaa jeen. Ilma adeera isaati gartee tokko makaariin gartee Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu. Naquu didee Umar gaafatee radiyallahu anhu haya naqi jeen hayyamiif jeen. Seene gizee ol seene iyya ibn al-Khattaab jeen. Si galee? Haa dhaddachoo baadiyyaa kun beektaa taban beeku. Iyya ibn al-Khattaab jeen. Al-Araabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru allaa ya'lamu huduuda maa anzala Allahu jee Rabbiin. Al-Araabu jee. Aaraabiin eenyu jettee si galee warra akhlaaqa isaanii akkuma baadiyyaa dhufe jiru. Quraanni isan jijjiiru, waa takka hin jijjiiramu. Si galee goggogummaan kun deemu. Waan harkees namuma irratti waan fedhe siin jaa. Sirra dhoosa. Waa takka biyyuma jijjiiree huccuma jijjiirate malee waan takka akkasuma jira. Maal jee Rabbiin? Al-Aaraabu ashaddu kufran wa nifaaqan jee. Aaraab warri gaala jala oolu, warri loon jala oolu kun, warri gartee galee loonii fi gaala jala oolu kun ashaddu kufran wa nifaaqan, munaafiqummaan isaaniitiif kufrii isaanii illee jabdu. Wa ajdaru jee wa haqu haqa qaban jee allaa yaalamu huduuda maa anzalallahu, seera Rabbiin tume kanaa tokko hin beekan jaabar. Rabbii subhaanahu wa ta'ala akkas jaabar. Waa takka irraa hin beekan. Umar ibn Khattaabitti ol seeneeti iyya ibn al-Khattaab. Ati haqaan nun bulchitu, ati kana nun gootu. Bar quban qabu waan Umar itti jiru. Radiyallahu anhu waan Umar ibn Khattaab itti jiru quban qabu. Oduma dhagee beekadhu, oduma gartee dhagee. Tokkumaa dhufeetti onni ija. Ka gartee amiirul muuminiin hin feene jechuudha. Ka pirezidaantii tokko hin feenu dhufee si guutaa, ati gabbaatee miidiyaa irraa facaasu. Tigalee odoo dubbii addaan baafan. Maraataa hedduu jira amna gartooti. Maraataa hedduu jira bara. Miidiyaa kana gubbaa ka fayyaa qabu ka fayyaa hin qabne jidduu ka fayyaa hin qabneetu maraataa irra hedduu. Akka kiyyaa kanaas irra hidhayi. Useetuma iyyu. Amma si galee? Maraataa jechuudha. Maraataa hedduu. Iyya ibn al-Khattaab jeen. Ati gartee haqaan nun bulchitu akkana kana yaaboo. Umar laallateeti ulee fudhatee dha'u ka'ee dafeeti gartee haafizul Quraan cinaa jiru ilmi adeera isaa maal jeen? Yaa amiirul muuminiin jeen, waaridan iljaahiliin jeen, Rabbiin rasuulaani irraa garagali, kun umaan beeku jeen, jaahila umaan beeku irraa garagali dhiisif irraa jeen. Achumatti ulee darbe Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu. Waaridan iljaahiliin, wallaalaa irraa garagali, wallaalaa irraa garagali, jaahila irraa garagali, jaahila beeki dhaddacho umaan beeku, umaan beeku galee baadiyyaa dhufee anis biyyaan bulcha jaa. Si galee? Baadiyyaa dhufee tasaatuu lubbuu isaatu bulchuu danda'u biyyaan bulcha, liqamanbariin taafaa jaa. Si galee? Kantiibaan taafaa jaa waa laaquuf. Amma si galtee dubbiin? እንደዛ ነው ነገሩ የተበላሸው። አያ ኦፊማ والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. رفت دبين وانجوا رب العزة والجلال. والذين إذا فعلوا فاحشة، والذين إسانون إذا فعلوا ويتدلقا فاحشة، أي فاحشان زنا فسرمتي، ديلتني فسرمتي، ذنب قبيح وان فكتو. والذين إسانون إذا فعلوا ويتدلقا فاحشة، أي زنا، حرام، بديتك ويتدلقا أه ويتدلقا، إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم، أما لبوا ساني ميدان شركي ذكروا الله، وقم سن ربي قرتي الله استغفر الله استغفر الله جي قرتي دي بيا ربي ذكروا الله، أتشمر ربي قرتي yaadatanii Rabbiin faarsanii Allah yaa Rabbi nu araarami jaan. Badii dalagaa ogguma san Rabbiin gartee araarama kadhata. Shirkii keessa seenaa dafee toobata. Akkana jaa Rabbiin: والذين إذا فعلوا wayta sigalee والذين إذا فعلوا، والذين isaanowwan إذا فعلوا wayta dalagan فاحشة zinaa ta'e, haraam ta'e, waan adda addaa jechuudha. أو ظلموا أنفسهم، أما لبوا isaanii miidhan shirkiidhaan، ذكروا الله waytuma san استغفر الله jaanii gartee deebi'anii jechuudha. فاستغفروا araarama kadhatan لذنوبهم dilii isaaniitiif. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. Immoo rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه kan manaa fi ati gartee akka waan viizaan jannataa nuu dhawameetti salaata subiirraa sheeka aadiidhaami sa'a kaamisaa yoo ka'anii salaatan akkam subii galgala qaatira bulaa bara. Biyya faranjii jiraate, biyya arabaa jiraate, dhiisi gaafa biyya arabaa afaan gaafummaan isaanii uta isaaniiti beekamta warra biyya arabaati. Halkan kana Arabaa hojii qaaxiraa bulan, biittiinis biyya owwaati. Halkan gartee akka waraabeessaa deemaa bulan. Biitti Arabaa akkas halkanuma deemaa bulti. Sa'a 11 booda namuu gabbaa. Yoo Rabbi Dubaay faa Rabbi si geessinaa maa salaama. Dubaay faa dhayinaan sa'a 11 gabbaanaan si galee dubra Arabaa kana oduma isii eegdu makiinaan faa si dhoyti. Firraa eegi. Amma si galtee? Toora sa'a 11 gabbaanaan khalaas. Halkan kana deemaa bultaa jechuudha. Yoo subii salaattee rafte saakaan isaan akkam siin jaa. Aya sanuma warra qaatiraa bulu cufa walaa biyya jiraatee bikka fedhe haa jiraatu. Fastaghfaruu lidhunuubihim, dilii isaaniitiif araarama araarama gartee kadhatan. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marra wa fi riwaayatin 100 marra je. Ani guyyatti oggu 70 yookaan oggu dhibbaan astaghfirullah astaghfirullah ja. Astaghfirullah alladhi alladhi astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Oggu 100 jiibee guyyuu. Oggu 50, oggu 70, oggu 80, 90 jiibee naas hin jee. Astaghfirullah alladhi alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Jiibee tana. Astaghfirullah tana heddummeessi. Hedduu takka faayidaa sii qabdi. Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa alaa kulli shay'in qadiir. Sheekha, wallaahi tana waan dhaqqabnu moobaayil lafa keenya ol fuuna. Istighfaarri imma kanuma moobaayil kanaa hedduu. Dhugaa bar dubbiin san. If hin dandeenyu mataa kiyya irraa kaasi. Jabdu duba dubbiin. Akkasii akkasii guyyuu silaa astaghfirullah araarama akkasii kadhannee moo subhaanallah. O silaa bootiis obboleessoo maal taate boo. Rahaa gartee qalbii tana lagartee harkattu gammad dhabdu gammachuu harkattu gammachuu sigalee harkattuun baxraantu gammachuu dhabduun baxraantu gammachuu harkanni keetii fi dhabni kee waluma qixaati. Awoo, Rabbiin kun maaluma qoya, yoo rakkanne yoo rakkanne na laale yoo hin jiru lolee. Warra adiis kun warra biraattuu numa kanna. Arabattuu numa kan hin Oromoo maa akkana nu godha. Tokko gaafa akkas jedhe, waaqeffataan tokko akkas jedhe, galee gara biyyatti amma. Warra adiis jedhe. Awoo, kottu salaatii warra adiis. Sooriyaa kana dhumtanaafuu maan goonu nuti Oromoo meeqa nu gabroomse. Nu bilisoomsuu dadhabe, Rabbi nu bilisoomsuu dadhabe, kanaafis sujuudaa jedhe. Sii galee. Gizee Rabbi si kasaarsuu fedhe beekta. Kasaaraa gizee si naquu fedhe akkana gartee akkanaatis numa jira jechuudha. Hadhaawaan akkanaatis ni jira. Kanaafuu akkana duuba. Tanaaf walladhiina idhaa fa'aluu faahishatan, warri zinaa gizee wayita dalagu, badii wayita dalagu, haraam wayita dalagu, ha, aw zalamuu anfusahum, ammaa lubbuu isaanii wayita miidhan kufriin, dhakaru llaha, dhuguma san Rabbiin yaadatan, fastaghfaruu lizunuubihim, dilii isaaniitiif araarama kadhatan. Waman yaghfiri dhunuuba, waman yaghfiru dhunuuba, waman yaghfiru, namni gartee adhunuuba gartee dilii namaa dhiisu numan jirre illa Allahu, Rabbii malee. Waman yaghfiru dhunuuba, eenyu meeqa dilii namaa dhiisu? Allah tokkicha malee hin jiru abadan. Anaa dilii sii dhiisaa yamirata abbaat minaamin aysaraam sigalee aysaraam hin jiru. Sheekha kanatti hin gartee wanni godhe indii minaamin kaalgaa ላይ ወደኩኝ ስንቴ ወደክ ካልጋ ላይ ወደኩኝ siif galtimi sigalee ስንቴ ነው የወደኩ? አንድ ሶስቴ አራቴ sadii afurfaan zinaa godhe. እሺ በቃ ያው 1000 አምጣ፣ ሶስቴ ስለሆነ 3000 ነው፣ በቃ አንዴ አንዱ በ1000። Sheeka keenyatti si dhaqan. Sheeka bara akkanatti gartee aboo teemo way teeyanaatu arraabaati, bakka ati fidi wonbarchaati wanni maallaqa achi kaaye keeyse ee kaaye. Sheeka bakka tee arraabee deemati jannata miilaan seenta. Keenya kun keenya si galee sheek Kabiir Gululee keenya ganda keeysaa Kabiir Gululee keenya jechuudha. Ka dilii cufa gartee bakka narra dhiisii siin jiru si galee narra dhiisii bakka jannataati miilaan seentaa. Haya, warra akkanaa kanaa jira aya. Achiin qeesii jira, asiin Kabiir Gululee jira. በቃ ችግር የለም ምንም አልቆልሃል። በቃ ሂድ። Ammaas inni diliin irraa dhiqamte jee deemee maas zinaa biraa godha. Kunis sheekni nuti sheeka akkana, nuti namni sheeka hin qabne sheeyxaana. Nuti sheeka qabna, sheeka keenyaan nu jira. Sheekni keenya gartee jannata kopheen seentan jee mooyyee keessatti arraaba jee bakka dhumatte. Hayaboo kabiir gulule akkan akka saarreemi. Indii አይደለም እንዴ kasaaraan teenya buleessoo. Egaa waman yaghfiru zunuuba tokko ka dilii namaa dhiisu hin jiru tokkicha malee haaliqa malee abbaa. Kabiirri ganda keessaa dilii namarraa dhiquu hin danda'u. Responsibility fudhachuu hin danda'u. Numaa teenarra dhiisi. Bara akkana jedhu ni jira ammaas kanummaan salaatu. Awa sheeka meeqaa du'aa godha wayi. Tagaafattoo sii godhee qeebalamtee nagarree narra dhiisi. Kun sheeka gartee kabiil gululee akka kiyyaati. Sheeka mee du'aa ni godha. Umaa abshir niin godha tagaafattoo milkooyne nagarree milkooyte ee milkaa'e sheeka. Ammallee gartee ittuma jabaadhaa sheeka isin. Niin godha narra dhiisi. Waan jiituu takkaas ni fedhaa jechuudha. Amma sii galee kabiir gululee akka kiyyaatilee akkasuma yaa'ame. Ni jira bara akkanaa hedduu jira dhibba takkaa jira. Sheeka kanaa 100 jira. Humaa ni goona akka ajaa'ibaatti ni qeebalamti wallaahi. Gaafa kaanii qeebalamte ee tiimaa mire. Sheeka barkaa du'aayin gaafa kaanii qeebalamte yaa sheeka rabbi umrii si haa dheeressu. Waan du'aayin illee niin ergaa. Yaa abbaa kiyyaa waan du'aayin ergeettee gubboo nun barsiisin. Si galee waan du'aayitiin ergeettee gubboo nun barsiisin anillee nan balleessin. Si galee hawaalaa gartee maal fedhaa gisee ati du'aayii naa godhi jette hawaalaan na dura dhufa. Dubbiin keessan gaarii miti. Si galee sheeka mee anis gartee hajaa takkaan qabaa rabbi hajaa si haa baasu. Gaafa kaan hajaa ba'ee dhufa. Sheeka barka hajaa san ba'e agartee gaa du'aayiin qeebalamteemi bakka gaatuu ni beekta. Hawaalaa san dhaqii gaa deemi fudhadhu doolaara dhibba dhibba laman takka. Achumaan sheeka balleessan. Amma kakkiyyaa kan akkana balleessan. Gaarii miti jechuudha. Amma si galtee dubbiin? Haay libba arge. Du'aayii kanumatti walii goonaa maallaqa gartee nutti hin ergin nuti hin dandeenyu. Maallaqa nutti hin ergin. Haaya. Waman yaghfiru zunuuba waman yaghfiru eenyu namaa dhiisa dhunuuba dilii illa Allahu rabbi tokkicha malee. Barro kolkoloon nama naquu deemanii bar kolkoloo. Egaa maallaqa ergitee booda amma networkii kaan bal'isuuf deemanii bar. Sigalee achi dawwalee maali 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 jirta sheeka hajaa takka jabduu harkaana qaba. Ni goona abshir narra dhiisi. Idda anaan jettu aayyoo teetii silaa jettee ta aayyoo teetii irra qeebalama. Wallaahi sin jee yaa faate yaa muumma kiyya wallaahi wallaahi dhugaan baana. Aayyoo teetii dawwalii aayyoo teetii waa ergi ummiyyee du'aa naa godhi hajaa jabduu harkaa kana qabaa jii. Tiyyara ta'ummaa teetii san turra jabdu. Sheeka mee du'aayii mee jabaadhu yaa waa hajaa jabduu takka harkaa qaba na qabaa sheeka mee du'aayin teessan ni qeebalamti. Maaltu jeekas? Akkami beektati du'aayin tiyya akka qeebalamtu? Maaltu akkasiin jee? Libba arga. Warra keessanii kanaa onnee gartee buq nu godhee nu balleeyse. Nu balleeyse. Nu balleeysitan? Du'aayin ni qeebalamti. Way ajaa'iba. Firraa onni nu godhaa ka. Galee warra uliyaa warra adiraa nu godhaa ka firraa. Sanumaaf deemtanii. Lakki adabuush. Isintu nu balleeysa laa. Isintu nu mirqaansee akka malee nu godha. Nummi mirqaansina. Si galee nummi mirqaansina. Dubbii san hin feenu nuti. Haaya. Waman yaghfiru dhunuuba na eenyu dilii namaa dhiisa illa Allah rabbi malee. Tokko kan namaa dhiisu hin jiru dilii. Akkas. Walam yusirruu irran turre. Alaa maa fa'alu waan dalagan. Zinaa yoo dalagees irran turu. Shirkii yoo dalagees irran turu. Si galee badii yoo dalagees badii san irran turu. Dalagee dafeeti gartee astaghfirullah. Auzu billah Allah yaa rabbii kiyya naa dhiisi jee booyee araarama rabbiin kadhata. Akkas. Akkana ta'uu qabaa jechuudha. Walam yusirruu karran turre alaa maa fa'alu waan dalagan badiisan wahum yaalamuuna osoo beekanii haraam ta'uu osoo beekanii irran turan gabroonni rabbii. Namni ni dogongora anni ni dogongora eenyu ni dogongora ilma namaati bara. Ilma namaati bara abbaa. Wayi malaayikaa. Sheekni kamitti maarree dalaga? Sheekni malaayika siin jaani hunoo. Sheekni malaayika siin jaani gowwaa. Sheekotiin akkamii waan akkanaa dalee? Sheekotiin akkamii badii dalee? Ka rabbi fedheen malee numa dalaga sheekni badii ni dalaga. Yoo rabbi isa tiise malee rabbi nu haa tiisu. Wayi malaayikaa sheekni akkasi beeki. Wallee ati sheekas malaayika jettee seef gooteen mataa keetitti. Shiigale sheeka kee seef gooteensa malaayika jette gowwaa akkanan ta'in akkanan ta'in sammuu ballisi sammuu qabdaati. Sheeka malaayikaa nutti hin godhin. Sheeka gartee didii takka hin dalee. Haya boo bar waan jeeban rabbiin subhaanahu wa ta'ala rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi hadiisa sayyaatti tokkoon keessan osoo gartee ka diliin daleyne walladii nafsii biyadihi je rabbii gartee lubbuun tiyya harka jirtuun kakadhe riwaaya Muslim law lam taznubu osoo badii dalagu baattanii nam tokko ka diliin daleyne osoo namuu taa'ee ka badiin daleyne osoo kana taa'e la dhahaba Allahu bikum isinii kana fixeeti wala jaa ni fida biqawmin ummata yaznubuuna warra dilii dalagu wayastaghfiruun araarama kanatu fida rabbiin akkasi beeki dalagaa rabbii osoo amma nam tokko aalamni kun badii kan daleene tatta'anii ay indee badiin dalaganii isa jee fixee rabbiin warra badii dalagaa istighfaar araarama kadhatu fida akkana jennaan gaa sheeka dubbiin tolte gaayi deemnee faatees dhudhungannee badii daleeynee as deebinee toobannaa indaatti lany akkas naan hin jiin injiroonni kasii walaa taqrabu ittiin dhiyaatinaa jee rabbiin walaa taqrabu zinaa badiin tagartee ijaan lallaalaa oollu tunoo ittuma hin jirru sigalee akkas tanaafuu sheeka wannummaan ati gartee sadarkaa malaayikaa gootuuf hin jirtu sii galtee na fakkaata abbaa kiyya igabaal wahum yaalamuuna osoo beekanii badiirran turan ulaa'ika jazaa'uhum ulaa'ika warri kun jazaa'uhum galanni isaanii maali galanni isaanii warra akkanatti gartee badiirraa fagaatee araarama kadhatu gartee rabbiin kadhatu alla yaa rabbi ittiin deebinu warra jiru kana galanni isaanii maali ulaa'ika warri kun jazaa'uhum galanni isaanii maghfiratun araaram min rabbiim rabbii isaanii bira wajannaatun jannata tajrii deemtu min taatihaa jala isii alanhaaru laggeen laga aananii laga farshoo laga deemaa laga bishaanii laga afran gartee suuratu Muhammadiin rabbiin dubbate san haya min taatihim alanhaaru laggeen khaalidiina ni turan fiihaa fil janna wani'ima ajrul aamiliin wani'ima kam gaarii boo ajru galanni gartee aamiliina warra waa dalagatu galanni nama guyyatti istighfaara gartee gudhibba jee galanni nama gartee astaghfirullah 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 salaata isaa maal isii maal ibaadaa isii godhee galanni isaa kun akkana gaarii jannata jechuu sigalee tan heeruminis jannata keessatti heerumti kan fuudhinis jannata keessa fuudha sigalee aruuza keessa seenta jannatatti wata akka hin yaaddabin ati oduman heerumin akkama dulloomtaa yoo siin jaanis sigalee yoo rabbi sii godhe ni heerumta yoo rabbi siin godhe ni heerumtu kaanis kan fuudhin hedduu jira dhiirtinis garuu immoo yoo heerumtan yoo fuutan gaarii sigalee heerumaa fuudhaa daddala heerumeetillee wanni nuu teessuuf hin jirtu ulaayika warri kun jazaa'uhum galanni isaanii maghfiratun araarama min rabbiim rabbii isaanii bira wajannatun jannanni tajrii deemtu min tahtihaa jala isii alanhaaru laggeen khaalidiina ni turan fiihaa fil jannaa jannata keessatti ha wani'ima ajrul aamiliin akkam gaarii galanni warra waa dalagu wa azwaajun mutahharaa jeemi mutahharaa taajaa'ibaa jechuudha akkasii jabaadhaa insha Allah gaa galatoomaa asmartii sirraa dhaabaa rabbi nu haa gargaaru kheyri rabbi nu haa dubbisu arra waa hedduu harkattee yoo dallantees walgaadimiin algeyza dallansuu gartee liqimsuu baratte akkasuma kusii miti dallansuu gartee liqimsuu baratte daawaa soyto gootu gizee nama waa himtu ati moo ati akkasin na arrabsitee isaa rabbi si milkeessa dhabama rabbi sinaa godhu isin shanyii maarreedha sanyii san cufa silaa rabbi fixeewwi haya boo silaa rabbi fixe maaltu siin kee laysa laka min al-amri shay dalagaateetii miti si galee wallaahi je tokko gaaf tokko gartee asitti Naayiroobii amma Ameerika jira poolisni Naayiroobii qaa godheetti kaatee naatti kaaya kuma dhufetti dhaga'ee jira nama qabaniillee maallaqa irraa kafallee baafne beeytee baafnee gizee mana geessine wallaahi nukureel jaansaniin hin qabne malee silaa warra Keeniyaa kana guutuu niin fixa jedhe shuuf hada min gaayatil jahli wallaalummaa guddoo beekan hin barbaachisoonni kana maali booti namni tokko waa si godheef saba tokko keessaa namni tokko waa si godheef saba guutuu fixuu fedha si galee saba guutuu fixuu fedha saba tokko keessaa namni tokko akka malee si godheef saba guutuu fixuu fedha kitaaba kam qabdaati kitaaba kam siirra ba'an immoo Ka shanyiin takka yoo gartee gurbaan shanyii tokkoo yoo si arrabsee akka malee si godhee maallaqa si nyaate san shanyiidha. Shanyii hattuu. Garaa gubatee beek. Si galee shanyii hattuu maallaqa kiyya nyaatanii hayi shanyii eessa quba qabdi mee kasi nyaate kana sanirraa fudhadhu shanyii arrabsuun maal eessaa dhufte abba yaa gowwaa. Jaahilun jaahila garte gowwaan gowwumaa bar. Si galee gowwaan hin dhalatin jee dhalatuus hin guddatini gowwaan gowwuma imtihaana gowwaan biyya diiga gowwaan gosaa fi gosa waliin fixa. Si galee obboleessoo aboo aboo sammuu tee daleessa. Rabbi rahmata si haa godhu deemaa na keessatti insha Allah. Boruu walitti deebinaa. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.